torba galchaa isiillee kuma torba galchaa jaarra jirti. Okay, go ahead guys. Video banadhu amma nuti waliin turtiisaatiif nuti video banadhu. Kaameraa manoonni keenya akkam jirtu fayyaa keessanii nagaadha. Arkaan taappiin kuma 200 seenuu qaba gaafa hojii eegallu jechuudha. Gootittii keenya warreen siin jedhaa jiranus jiru. Lakki fuudha sodaanne kanneen jedhanus jiru. Commenting Facebook jalatti kolfe tokko meena laala. Kolfe edee commentii hedduu laaleen kolfe. Kwa yeroo tokko meerree postichi. Commenting Facebook jalatti laalee kolfe danuutu jira beekitu. Kwa commentii tokko. Commentii sana barbaadedha bira jalaa balleessi abbaan. Okay. Commentii danuutu jira. Warri Facebook irratti commentii barreessan commentii hedduudha. Commentiin barreeffame naannoo commentii dhibba tokko irratti commentii 300 wayitu jira. Commentii tokko sagalee luudhee kolfe. Baga goosh qabsoonitti fufaa akkana jabduu kiyyaa. Itti xiqqaataa duunee jirraa. Maaltu hulguljiina tokko. Okay, video banadhu barbaree jedha kan lafa qabi video banadhu. Kuma 3 guutaa jiru. Inna keessa miti. Welcome jennerra. Unkaan gootitti si jechuuttis kaaggoota maaliif gootitti si jedhu maaliif dhiira kan gubate waan ta'eef isirin galcha namoota muraasaa naaf ishee guddiseeti. Kuma 3 guunnu mee gocha siitti namni gammaddanii gatii dadhabbii koo argadheeraa jetti waan ta'eef mee fooloo godhaa agarsiisa. Namni gochi sii sirrii dheettan fooloo godhaame isheedhuma jechuudha. Majammaraa darajaa gochi sii nu boonsaa keessattuu shamarra aboo wanti haraamii huneessaa dhufteen irra barrifti. Wanti isin goote kun sirriidha warri jettan fooloo gootanii na agarsiiftan. Nu boonsiteetti mataa hollu qabdee of ajjeesuu dhiiftee tarkaanfii fudhattee warra jedhe fooloon si agarsiisu. Okay, ijoon dinqifataa hundi namaa dinqifataa bagaidhaa yeroo hundi namaa fooloo godhaa'u. Era baakki famous har'a boodati. Har'a booda gara hundaani carraa kaatti fayyadamtee hojii hojjechuu dandeessaa. Famous namni Dubaay qabdu keessaa tokko jechuudha. Intala jabdu dhuga rabbi. Kunoo namni hojiin kee sirriidha jedhee fooloo gasitti taa'u utuu nan ilaal kan itti fooloo si godhatu taasaan eegalin. Ilaal gaafa taasaa eegaltee hin beeku waan ta'uu deemu. Waan ta'uu deemu hin beeku maal uummanni akkamitti fooloo godha guys. Akkamitti fooloo godhaa jirtu. Okay, kuma 5 seenaa taappii kuma 200 galchaa go ahead. Isa inni dukkanee sun sirreeffadhaafanii yaalaa jira narraasu. Okay, gara yaadaatti darbuuf deemna. Namni hojiin si sirrii dheettan fooloo godhaa. Mana fooloo gochuun dagateeraa garuu. Mana kana fooloo gochuu keessan cheekii godhaa. Mana kana fooloo gochuu keessan cheekii godhaa. Gootitti haaloo baattee dha. Gootitti jechuuttis ani natti ulfaataa jira. Maaliif hin gubanne harkatu nu gubatee ijatu nu gubatee. Okay, kuma 3 guunneerraa go ahead. Nama kuma 5 irratti haasaa eegaluu qabna. Kuma 5 irratti eegaluu qabna haasaa. Hundi keessan sheer walii godhaa. Booda dhufee irra deebii maayini minaamin warra jedhu hin feenu nuti. Warra irra deebii jinnii minaamin jedhu hin feenu. Nama kuma 3 guunneerraa jechuudha. Nama kuma 3. Let's go family. Kuma 5 irratti dubbachuu qabdi jechuudha. Seenaa isin irraa jijjiirte shamarree irra caalaan of ajjeesu. Abbaan manaa kun irratti fuudheedhaan of ajjeesu. Abbaan manaa kun irratti jana jedhanii of ajjeesu. Of ajjeesu jala akkamitti of baraarte waan jedhutti deemaa jirra waan ta'eef sheer godhaa jechuudha. Sheer godhaa rakkoo qabu miti waan xiqqoo si tirsiisu mala sheerii keessa namna dhufuufanii si biraa rakkoon hin jiru miti haala yeroo keetii wal qabsiise. Miti okay. Nama kuma 5 kuma 3 fi 100 meeqa jirra. Kuma 3 fi 500. Nama kuma 500. Go ahead guys. Go ahead. Nama kuma 5 irratti haasaa eegalla jechuudha. Kuma 5 5,000 no. Sila inni dukkaneessa naa jedhe networkiin mina inati data. Okay. Go ahead guys. Kuma 3 dhibba 6.
Haasaa eegaluu deemaa jirra 5,000 5,000 jennee 5,000 jechuudha. 5,000 jennee 5,000 gurbaan dhufuu qaba. Gurbaan dhufaa jira bilbileeraaf dhugaa jettee eega siyaasa ibsiifnee kaanee gurbaa gubates bilbileeraaf dhufaa jira akkasitti quba qabaadha. Inni dhufa gurbaanis gurbaa bilbileera inni dhufa eega siin himtee xumurtee sii dubbachiifnee xumurree kaanee gurbaanis dhufaa jira jechuudha. Oishi 3,600 jirra jechuudha. Go ahead guys. Ammallee copy hundi keessan. Copy link guys. Nama 5,000 guutuu danda'uudha qabna. Okay. Itti guddaa hundi keessan harkaan taappii godhaa sin namni seenaa. Tap screen 3,600 seennee jirra jechuudha. Hundi keessan adda kana gadi qabaati share godhaa jechuudha. Hundi keessan adda kana gadi qabaati share godhaa. Share godhaa. Share godhaa. Share godhaa. Nan guddisa rakkoon qabu anaaf ishee guddanne nama lamman tokko yeroo tokko nama waan kana akkam fiduu fi natti himte tokkoon isin walis hin barsiisuu barbaada. Hayuu TMN jedhu nama ollaa galchaa akkan mucaa kana gara kaatti fiduuf nama danqitee fi TikTokis hordoftee naa ergaa turte keessaa tokko waan kana uummataan hayuu TMN ol galchaa yeroo tokko chaalenjii qabdi fayyuu namni naa ergee akkan si barbaaduuf namni waanan kan akka uummata baratuu fi tokkummaa dhiyeessii ijoolleen shamarraa barnoota irraa argattu jedhee karaa keessoo TikTokii kee naa ergee dhimma kana jala bu'e an TikTokii kee aadi friendii kiyya turte ati waan si ajaa'ibu simbee kun dure garuu namni itti dadhabee si barbaadee mucaa akkasiitu jirti mucaa akkasiitu jirti dubbisi namni naan jedhe hayyuu kana jechuudha. TikTokii kee illee karaa masanjeeraa naa ergaa karaa TikTokii naa ergaa turte hayyuuni. Akkansi qunnamu kan na dhiibe hayyuu kana jechuudha. Kanaaf yeroo tokko hayyuu kanaan gorsa kana uummatatti abal'ifamu jettee nu erguu keetti galatoomi jedhaati fooloo itti naaroomsaa yeroo tokko andi gisee fooloo argu ullaachuun andi gisee fooloo argu hin buufne sana booddee jechuudha. Yeroo tokko galatoomi atillee akka inni babal'atu nu gooteettaadha. Isiin na kaase na dhugaa rabbi. Isiitu TikTokii naa ergee isiitu waan hunda naa ergee naaf. Isiitu akka mucaa kana dubbisu na godhe jechuudha. Maaliif utuu haasaatti hin eegalin boodan qaqqabu waan ta'eef isinitti barbaade jechuudha. Isinii galee mucaa kana baay'ee na ergaa turte ijoolleen shamarraa barnoota irraa argattu ijoolleen shamarraa gargaaruu qabda ijoolleen shamarraa kanarraa barbaaddi ijoolleen shamarraa akkas jedhee kan na dirqe wallaahi guyyaa lama maal hayyuu kanaa jechuudha. Hayyuu kana jechuudha kan na dirqe akkan si fidu na godhe jechuudha. Keessaan TikTokii keessa warte gaayyaa maqaa keessa archi godhe natti himtee dhiisuu dinnaan naa baasuu dide ataadi friendii kiyyaas hin beeku. Naa baasuu dide booda dhaqe TikTokii barbaade jennaan halkan guutuu barbaade TikTokiin hin baasu. Gaafatti barreessan iskiriin rikkardii wayii argite anuutti barreesse.